dhiyeenya kana mucaa keenya tokko ture filosoofii barata deemee bakka filosoofii san barateeru mana barnootaa har'a barbarsiisaan qe eenyutu dachi tanoome samii tanoome maarree jettan samiin akkanuma uumamte nuun je'e okee rabbi mee yoo rabbi qabaattan as fidaa nuun je'e jeedu gaaf tokko mucaa tokkootu xiqqaadha daa'ima akkuma mucaa keenyaan je'e kana barattoota walitti qabee barsiisa gaafii gaafate jaranna jee bilaakboordii tana ni gartanii jennaan ni garra jettee jennee anana ni gartanii ni garra eegana gartanan ni jira jechuu ragaa jee bilaakboordii tana ni gartanii ni garra akkas taatu bilaakboordiin tun ni jirti gaa ni jirti jettee jennee chookii tana ni gartanii jee chookii harkatti wayiin barreessu jechuu ni garra jaa akkas taanaa chookiin tun ni jirti gaa jee kitaaba lafaa ol fuudhee kitaaba kana ni gartanii ni garra. Akkas taanaan kitaabni kun ni jira gaa ni jira jaa haya rabbi ni gartanii jenna hin agarru jaa akkas taatu hin jiru gaa jeen mucaan xiqqaadha teechaar jeen ati aqliinte yookaanu aqliinte ni jirti moo hin jirtu jennaan ni jirti jee mee aqliinte nu garsiise jennaan hin jirtu jee. Ati kas taatu maraataa dhagaa jeen waan joo wallaalee firraa hosetu ati kas taatu egaa aqliin ta'e hin jiraanne nu garsiisuu hin dandeenye ati maraataa dhagaa jeen ati haa aqlii teetu arguu dandeenye rabbi arguu danda'a miti aqliin ta'e rabbi arguu dandeessu yaa dooma firraa hos jeen mucaan ka'ee biraa kutee jira akkanaa kanarraa hin baradhu jee ka'ee firraa biraa kutee jira haa aqliin ta'e rabbi dachii samii uume rabbi aalama kana guutuu kana ibse gizee fedhe dukkaneessu. Rabbi kana namni aqliin ta'e kana qabuun danda'e maal barsiifta ati beekuu maraataadha jeeri kee biraa kutaa jamu jaa akkasuma turu.